Lammanni immoo iyyuu dhugaa hundaa xumuruun nurra jira jedhe. Cuuphamu jechuun dhugaa xumuran. Warri cuuphame, warri Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amane, isaan warra dhugaa xumurani. Dhugaa jechuun Yesuus Kiristoos, an biraati miti. Dhugaan eenyu yoo jenne, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duwwaadha. ዘያምን በወልድ ቦ ሕይወት ዘላለም። Namni Yesuus Kiristoositti amane jireenya bara baraa hin argataa jedha. እስመ ከመዝ አፍቀሮ እግዚአብሔር ለዓለም እስከ ወልዶ ዋሕደ መጠወ ወሀበ ቤዛ ለኩሉ ከመ ኩሉ ሰብ ዘየአምን ቦቱ ኢይትሐጐል አላ ያህዩ ለዓለም። Abbaan addunyaa kana akkanumaan jaalate, akkanumaan ofitti dhiyeesse. Hoo jaalate immoo afaanini moti yookaan qarshiidhanii moti, ilboo isaa dabarsee kenneefii jira. Mee Waaqaa galata kennaan, ilboo isaa dabarsee nuu kenne. Abbaan keenya, abbaan samiirra jiraatu, ilmoo isaan nuu kenne. Eenyutu ilmoo namaa kenname? Ilmoo isaa namaa hin kennu, Waaqa duwwaadha. Iyyasuus Kiristoos ilmoo Waaqati. Ilmoo isaa dabarsee hamma kennetti waan addunyaa kana jaalate, uummata jaalate. Namni ilmoo isaatitti amane inni ilma Waaqati, inni qoricha addunyaa kanaati, inni fayyisaa addunyaa kanaati jedhee namni Iyyasuus Kiristoositti amane akka jiraatu malee akka hin banneef ilmoo isaa addunyaa kanaa dabarsee kennee jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 baddaatti argannu.